Odutenya jalqabaatiin haleellaa cimaa pirezidaantii Soomaaliyaa irratti banameen eedonni pirezidaantichaa 7 ajjeefamuun kaan miidhaman. Garuu pirezidaantiin kun yaalii ajjeechaa hamaa sana jalaa bahuun kan ibsame yoo ta'u, haleellaa sana mootummaan Soomaaliyaa mirkaneesseera. Haleellaa kana hordofee humni qilleensaa Itoophiyaa eda qofa yeroo 4 ol dahoo shororkeessitoota barbadeesseera. Gabaasa bal'aa isin biraan geenya. Oduu biraatiin ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed guyyaa boruu paarlaamaa irratti dhiyaachuun ibsa kennuufii jedhame. Kanaanis paarlaamaa gubbatti gaaffilee ciccimaan kan isaan mudatu yoo ta'u, kanaaf deebii akka kennan himameera. Paarlaamaa boruutii fi Abiy gabaasa guutuu dhageessu. Oduu itti aanuun Eertiraan hawaasni addunyaa Itoophiyaa irratti dhiibbaa akka godhu waamicha dhiyeessite. Kanaanis mootummaan Eertiraa Isaayyaasiin hoogganamu Abiy Ahmed sodaatee birmannaa gaafateera. Gama biraatiin haala Eertiraan keessa jirtu ilaalchisee pirezidaantiin yeroo naannoo Tigraay obbo Geetaachoo Raddaa ibsa kennaniin Eertiraan humna ittiin Itoophiyaadhaan loltu hin qabdu jechuun Eertiraan rakkattee jiraachuu himan. Bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin waggaa lamaan dabre waraabessi daa'imman 14 nyaachuu hordofee uummannis bahee waraabessa ajjeesuu jalqabe. Ajjeesuu bira kutee fannisee ganda keessaanis deemaa jira hawaasni. Gabaasa bal'aa isin biraan geenya. Akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota Olee Global Media. Oduu odeeffannoo keenya guyyaa irraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Aga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu bira akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin haleellaa cimaa pirezidaantii Soomaaliyaa irratti banameen eedonni pirezidaantichaa 7 ajjeefamuun kaan miidhaman. Garuu pirezidaantiin kun yaalii ajjeechaa hamaa sana jalaa ba'uun kan ibsame yoo ta'u, haleellaa sana mootummaan Soomaaliyaas mirkaneesseera. Haleellicha gareen shororkeessaa Al-Shabaab kan raawwate yoo ta'u, haleellaa sana hordofee humni qilleensaa Itoophiyaa eda qofa yeroo 4 ol dahoo shororkeessitoota barbadeesseera. Hidhattoonni Al-Shabaab konkolaataa pirezidaantii Soomaaliyaa Hassan Sheikh Mohamud magaalaa guddoo biyyattii Moqaadishoo keessa deemu boombiidhaan haleeluuf yaalanis pirezidaantichi lubbuudhaan ooluun gabaafameera. Pirezidaantichi kibxata kaleessaa osoo magaalaa keessa deemaa jiranii haleellaa boombii konkolaataa isaanii irratti xiyyeeffachuudhaan raawwachuu gareen kun beeksisuu maddi oduu Reuters gabaaseera. Haa ta'u malee fuula miidiyaa hawaasaa pirezidaantichaa kan ta'e Viilaan Soomaaliyaa ammoo Pirezidaantii Hassan Sheikh Mohamud ajaja olaanaa tarkaanfii shororkeessitoota idil addunyaa dhabamsiisuudhaaf kaayyeeffatee gaggeeffamaa jiru hoogganuu fi cimsuudhaaf adda waraanaa aanaa Adan Yabal daawwachuu beeksise. Itti dabaluudhaanis boodarra ammoo pirezidaantichi hojii duula haarawaa naannoo sanatti gaggeeffamaa jiru gamaaggamuudhaaf hooggantoota waraanaa olaanoo waliin akka mari'ate Viilaan Soomaaliyaa beeksiseera. Qondaaltonni olaanoon mootummaatii fi waraanaa lama haleellaa jedhame kanaan booda nagaa ta'uu isaanii Reutersitti himan. Gorsaan pirezidaantichaa Zakariyyee Hussein ammoo barreeffama toora X irratti barreessaniin pirezidaantichi nagaa fi gara adda waraanaa jiraachuu isaanii mirkaneessan. Loltoonni fi jiraattonni naannoo bakka haleellaan kun itti raawwatame jiranii fi ijaan argan akka jedhanitti konkolaataan pirezidaantichaa rukutamuu mirkaneessan. Gaazexeessaan Reuters bakka sanatti argamu tokko haleellaa naannoo masaraa pirezidaantichaatti raawwatameen reeffa namoota 4 arguu gabaase. Gaazexeessaan Reuters reeffa namoota 4 arguu himus miidiyaaleen Soomaaliyaa namoonni du'an 7 ta'uu fi isaanis eedota pirezidaanticha kana akka ta'an gabaasaa jiru. Gareen hidhattoota Al-Shabaab ibsa chaanaalii Telegiraamii garee Al-Qaayidaa waliin hidhata qabu irratti maxxanseen qabsaa'onni keenya konkolaattota Hassan Sheikh Mohamud qabatee masaraa pirezidaantichaa keessaa bahaa ture gara buufata xiyyaaraatti deemaa ture irratti xiyyeeffataniiru jedheera. Gareen shororkeessaa idil addunyaa kun Soomaaliyaa keessatti waggoottan 20 darbe mootummaa kuffisuudhaaf haleellaa raawwachaa tureera. Haleellaan jedhame kun akkuma raawwatame sa'aatii muraasa booda miidiyaaleen mootummaa pirezidaantichi aanaa Adan Yabal kan naannoo Soomaaliyaa jiddugala Shaabel keessatti bakka humnoonni mootummaa Al-Shabaab irratti 7 darbaniif haleellaa raawwataa jiru keessatti suuraa isaanii
agarsiisan. Haleellaa guyyaa kaleessaa Pirezidaant Hassan Sheikh Mahamud irratti raawwatame hordofee halkan edaa humni qilleensa Itoophiyaa yeroo 4 daangaa Soomaaliyaa keessa seenuun kaampii hidhattoota Al-Shabaab haleeleera. Oduu itti aanuun Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed guyyaa boruu paarlaamaa irratti dhiyaachuun ibsa kennuufii jedhame. Kanaanis paarlaamaa gubbatti gaaffilee ciccimoon kan isaan mudatan yoo ta'u kanaaf deebii akka kennan himame. Gabaasa raawwii hojii baatiiwwan 6 darbanii bara 2017 mootummaa federaalaa bu'uura godhachuun gaaffiiwwanii fi yaadaawwan miseensota mana marichaarraa ka'aniif Ministeerri muummee Abiy ibsa bal'aa akka kennan gabaafame. Bulchaan Itoophiyaa gabaasa fuula 57 qabu hojiiwwan gurguddoo mootummaan federaalaa bara baajataa kanatti hojjate tarreessee miseensota paarlaamaatiif ergeera. Guyyaa boruu gabaasa kanaas ni dhiyeessa jedhamee eegama. Gabaasni kun bu'aa ba'ii gama dinagdee, misooma, ijaarsa nagaa fi nageenya, hariiroo fi dippiloomaasii alaa akkasumas immoo haqaa fi bulchiinsa isaanii irratti waan argame gabaasni kun ni eram. Raawwiin hojii Koomishinii Marii Biyyaalessaa mana maree bakka bu'oota ummataatiin itti gaafatamummaa qabus gabaasa kana keessatti hammatameera. Maddeen paarlaamaa akka himanitti miseensonni mana maree bakka bu'oota ummataa gabaasa kanarratti gaaffii isaanii barreeffamaan kan dhiyeessan torban darbe kamisa ture. Paarlaamaa Itoophiyaa keessatti durirraa jalqabee baratamaa kan ta'e miseensi paarlaamaa hundi gaaffii barbaadu dursee dhiyeessa. Amma guyyaa boruu waa'ee ulaa galaanaa keessumaa atakaaroo Eertiraa fi Wayyaanee dabalatee dhimmi waraanaa Oromiyaatis ni ka'u jedhamee eegama. Oduu biraatiin Eertiraan hawaasni addunyaa Itoophiyaa irratti dhiibbaa akka godhu waamicha dhiyeessite. Kanaanis mootummaan Eertiraa Isaayyaasiin hoogganamu Abiyyi sodaatee birmannaa gaafateera. Gama biraatiin haala Eertiraan keessa jirtu ilaalchisee Pirezidaantiin yeroo Tigraay Obbo Geetaachoo Raddaa Eertiraan humna ittiin Itoophiyaadhaan loltu hin qabdu jechuun Eertiraa yeroo ammaa kana rakkattee jiraachuu ibsan. Asmaraan himannaa Eertiraan Itoophiyaa irratti lola haaraa ni banti jedhu guutummaatti akka hin fudhanne ibsiteetti. Ministeerri dhimma alaa Eertiraa Usmaan Saalii guyyaa kaleessaa ambasaadarota garaagaraatii fi dippiloomaatota biyyattiitti argaman walitti qabuun haala Itoophiyaa fi Eertiraa irratti ibsa kennaniifii jiraachuun himame. Kanaanis nuti dhimma keessoo Itoophiyaa keessa hin seennu jechuudhaan faranjiin kana hubachuu akka qabdu gaafatan. Usmaan Saalim gama biraatiin waldhibdee keessoo bulchiinsa yeroo Tigraay fi TPLF jidduutti yeroo ammaa adeemaa jiru keessattis mootummaan Eertiraa gahee hin qabu jechuun ministeerri odeeffannoo Yamaanee Gabramasqal ibsa kennaniin dubbatan. Guyyoota darban kana pirezidaantiin bulchiinsa yeroo Tigraay Obbo Geetaachoo Raddaa gareen Dabratsiyoon Gabramikaa'elii fi ajajoonni waraanaa Tigraay Eertiraa waliin qunnamtii qabaachuu isaanii himaa turan. Qondaaltonni federaalaa Itoophiyaattis wanti kun jiraachuu deddeebi'iin ibsaa turan. Keessumaa waldhibdeen Itoophiyaatii fi Eertiraa erga pirezidaantiin Itoophiyaa duraanii Dr. Mulaatu Tashoomam Isaayyaas Afeworqii kaaba Itoophiyaatti lola biraa banuuf jira. Keessumaa garee TPLF garii isaanii qabatee waraana Itoophiyaa irratti banuuf jira jechuun dubbatanii booda qondaaltonni Eertiraa alaan alaa turaniiru. Waa'ee Eertiraa waliin hariiroo tolfachuu ilaalchisuun ji'oota dura kan gaafataman Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'el Eertiraa waliin qunnamtii dhoksaa akka hin qabne ibsuun Abiyyiitu Shaabiyaa waliin araaramaanuu jedhe. Kanaaf ammoo isaan dubbisne jechuun dubbatanii turan. Jechuun Shaabiyaa faana hariiroo akka godhatan ifatti ibsanii turan. Dabratsiyoon Gabramikaa'el Eertiraan irra deddeebi'iin himannaan isiin dhiyeessitu tokko waa'ee hulaa galaanaati. Eertiraan akka jettutti fedhii dogoggoraa Finfinneen buufata dooniitii fi buufata galaanaa dippiloomaasiidhaan yookaan humna waraanaatiin argachuudhaaf qabdu qeeqaa turte. Mootummaan Abiyyi waraanaan buufata galaanaa keenya fudhachuu hawwaa jechuunis ni himatti. Keessumaa bulchaan Itoophiyaa ifatti baanii addunyaan arra haadha geessu Itoophiyaan karaa nagaatiin hulaa galaanaa argachuu qabdi jechuun erga dubbatanii booda Eertiraan raftee hin beektu. Tibbana immoo dhimma kana ilaalchisuun biyyoonni lama wal shakkii bira dabaranii waraanaan sochii godhaa jiru. Haala amma deemaa jiru kanaan kan bareede Eertiraan hawaasni addunyaatii fi qaamonni dhimmi ilaallatu kamuu Itoophiyaan abbaa biyyummaa fi qulqullina naannoo biyyoota ollaa ishee akka kabajju dhiibbaa akka godhan gaafatteetti. Ministeerri haajaa alaa Eertiraa Usmaan Saalii waraanni biyya isaa daangaa isaanii keessaa akka hin baanee fi adeemsa waliigaltee Piriitooriyaa keessa seenuu
akka hin barbaanne dubbataniiru. Tibbana ergaa waraanaa gama biyyoota lamaaniitiin mul'achaa jiru uummata biyyoota lamaanii waraanaa fi oduu waraanaa dadhabee yaaddoo keessa buuseera. Haala Eertiraan amma keessa jirtu ilaalchisuun pirezidaantiin yeroo Tigraay obbo Geetaachoo Raddaa tibbana haasawaa taasisaniin mootummaan Eertiraa lola guutuu irratti bobba'uudhaaf fedhii yookaan dandeettii qaba jedhee hin amanu jechuun dubbatanii turan. Geetaachoo Raddaa afgaaffii ri'ooti miidiyaa waliin guyyaa tokko dura taasisaniin Shaabiyaan haala rakkisaa keessatti argamti. Haala rakkisaa kana keessa akka seentu kan godhe immoo dandeettii waraanaa hin qabdu jechuun dubbatanii turan. Oduu itti aanuun waggaa lamaan dabree waraabessi daa'imman 14 nyaachuu hordofee uummannis bahee waraabessa ajjeesuu jalqabe. Ajjeesuu bira kutee fannisee ganda keessaanis deemuu eegalaniiru hawaasni. Haaluma kanaan godina Guraageetti waggoota lamaan dabre waraabessi daa'imman 14 nyaachuu hordofee hawaasnis bahee waraabessa arge hunda ajjeesuun kanatti aarii bahuu dadhabnaan rarraafatanii uummata keessaan deemaa jiraachuun ibsame. Taateen kun giddugaleessa Itoophiyaa godina Guraagee aanaa Indagany bakka jedhamutti raawwatame. Jiraattonni ganda Shaawuraa akka himanitti waggoottan lamaan dabre daa'imman 14 warra isaanii jalaa waraabessaan butamaniiru. Amma garuu torbaan dabre aanuma kanatti waraabessi daa'ima takka butee jennaan uummanni waan qabu gurratee waraabessatti bobba'ee jechuun himanna. Haga ammaa waraabessa hedduu akka ajjeesan kan himan jiraattonni amma booda bakka jirutti hin dhiifnu jechuurratti argamu. Miidiyaalee hawaasaa gubbatti ijoo kan ta'e garuu waraabessa ajjeesuu caalaa fannisanii baadhatanii deemuudha. Itoophiyaatti dur waraabessi nama nyaachuudhaan hin komatamu. Fakkeenyaaf baha Oromiyaa yoo fudhanne durirraa kaasee waraabessi nama faana jiraataa ture. Harargee bahaa magaalaa Harar dabalatee Harargee lixaa bakkoota akka Masalaatti waraabessi nama waliin jiraatee nama waliin nyaata. Magaalaa Galamsootti waraabessi dhukkubsatee jennaan akkuma namaa hospitaala seenuun lilmee dirate oduun jedhu gurra namoota hedduu keessa jiram. Garuu yeroo dheeraadhaaf haala kanaan waraabessi jiraachaa tureera. Ta'us garuu as dhiyoo waraabessi guutuu biyyattiitti amala isaa jijjiirrachuu irratti argamam. Harargee bahaa dur waraabessi itti nama hin nyaanne keessumaa namatti hin buune keessatti erga dhuma bara 2022 irraa kaasee waraabessi daa'imman butaa akka ture oduun bal'inaan achi baama. Dhiyoo ji'a muraasa dura immoo naannoo magaalaa Finfinneetti waraabessi daa'imman butuu heddummeessinaan uummanni bahee waraabessa gataa ture. Amma Guraageettis waraabessi nama butuu jabeessee jennaan hawaasni bahee waraabessa dhabamsiisuu irratti argamam. Yeroo gaarii.